Musliimota wajjinii gaafa waa'ee amantii haasa'uutti kaatanii gaaffiin isin jalqaba irratti gaafatamtan Yesuus Kiristoos eessattidha jechaan ani Waaqayyoodha na waaqessaa kan inni jedhee isa jedhudha. Jechaan na kiristaanonni waa'een kana gaafatamanii wanta deebii hin qabne isaaniitu burjaajanii deebi'anii galu. Har'a deebii gahaa fi quubsaa ta'edha kan inni nuun kenninu. Kanaan duras hojjedheen ture garuu har'a guyyaa isa dhumaadhaa fi awwaallee biraa deebina jechuudha. Innaa viidiyoo kana koppii liink sheer riipoost gochuudhaan namoota baay'ee bukkee akka googuudha. Koppii liinkii si'a 20 tokko godha. Namoota baay'ee bukkee ga'an jiru. Wanta fayyaduudha kan hojjechaa jiru. Koppii liinkii gochuu akka hin daganne jechuudha. Innaa gaaffii kana gaafa gaafatamnu sammuu keenyatti luqqisii waaqummaa Yesuus Kiristoosiin mul'isan beeksisan baay'ee keenyatti sammuu keenyatti dhufee itti himna jechuudha. Isaan garuu maal nuun jedhu? Jechaan afaan isaatiin iddoon itti akkas jedheen si gaafadhe ani Waaqayyoodha na waaqessaa isatti jedhe jechuudha. Innaa akka isaan jechaa jiran kanatti wanti tokko wanta ta'e sana ta'uudhaa fi jechaan ani wantichadha jedhee dubbachuu turreera. Fakkeenyaaf ani nama ta'uudhaa fi jechaan ani namadha jechuu turreera. Kanaachan nama miti jechuudha. Kun immoo waan deemsu miti ofiima isaaniiyyuu beeku jechuudha. Kanaaf maal jettanii gaafattuuniin ani nama ta'uu koo beektamoo hin beektuu ittiin jettu. Maal isiniin jedhan immoo deebisee ati maa namadhaa nama ta'uu kee beekaa isiniin jedha. Innaa maal jettanii deebisuufis immoo maaliin bartee anoo jechaan ani namadha siin hin jenne maaliin barteetu ati namadha kan itti naan jettuu ittiin jettu. Inni immoo maal isiniin jedha eenyummaa kee qaama kee bakka wanta ati mul'isaa jirtu maalummaa namaadha. Natti muun sin barbaachisu gaafuma si arguun baraa isiniin jedha. Dhagaan kun dhagaa ta'uusaa beektamoo hin beektuu ittiin jettu. Maal isiniin jedha? Dhagichi maa dhagaadhaa isiniin jedha. Maaliif? Eenyummaa maalummaa namaan irraa argaa jira gaafuma ilaalu dhagaadha. Maalummaa dhagaa qabaa isiniin jedha jechuudha. So jechaan wanticha ta'uusaa dubbachuun irra hin jiru wanta sana ta'uudhaaf jechuudha. Innaa wanta kana gara Kiristoositti deebistaniitu isa gaafattu jechuudha. Gaafa kan Kiristoos ta'uudhaa kan inni ani Waaqayyoodha jechuu qabu jechaan Waaqayyoo ta'uudhaaf. Isinii dhufeera? Wanti inni kaan jechaan ani wantichadha jechuun dirqama isaa miti. Yesuus garuu dirqama ta'uu akka wanta sana gochuutu irra jira isiniin jedhu. Kun immoo wanta hin deemsisne wanta kufaa ta'edha. Innaa maal jettuun jechuudha? Eenyummaa Waaqayyummaa, amala Waaqayyummaa, neecharii Waaqayyummaa qabu dubbii afaan isaatiin wanta gochaa ture mul'iseera taanaan ta'uusaa agarsiiseera taanaan inni Waaqayyoodha jechuudha. Kanaafiyyuu gaaffii inni sirriin eessattidha Yesuus Waaqa ta'uusaa kan inni agarsiise isa jedhudha jechuudha. Akkasitti gaafachuutu siif ta'a. Gaaffiin ati gaafa jalqaba gaafattee gaaffii gowwummaa gaaffii sirrii hin taanedha ittiin jettu jechuudha. Na gaaffiin akkasii kuni loojikii keessatti word by word faalaasii jedhamuudhaan kan inni beekamu. Word by word faalaasii jechuun jechaan isheen kaa'e kana naan jettu taanaan isheen kaa'e kana wanti mul'isu hin jiru taanaan wantichi sirrii miti seedhan jechuudha. Jechaan wanti akkasii kun immoo hin deemsisu. Maal jedhu isaanumtiyyuu gaafa falmiitti galamee wanta deebisu dhabu namni tokko wanta inni uumu baqaadhaaf yookiin immoo jalaa bahuudhaaf wanta inni uumuudha malee akka ragaatti fidee qaamatti mormaa jiru mo'achuudhaaf wanta dhiyaatu miti kun.